Akkam akkamii akka naan jettaa. Maaliif nama ulfoofti tokkoyyuu ammaatii jira sa'aatii kana qoy. Malammaa takka rabbiin namaa guddisa akkuma naa kenna. Surprise ajaa'ibaa sii qaba. Eshi yaa. Surprise surprise habibi. Eshi. Lama. Eh? Durba tokko dhiira tokko. Maa nagaa miti? Maal Maalumaaf lama ulfooftee. lama ulfooftee. Eh. Maal rabbiin naa kenne kaa. Inni akkanaan jiru na bira. Wanta akkana faayidaa masiin irraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya jirra jirtuu nagaa keessaniin jabaattuu nu nagaadha alhamdulillah. Hin banne mitis hin ganne hin banne biizii taane wanta adda addaa jira amma birraadha. Olii gadi fifiiguu jira kanuma keessa sin ganne amma kunoo isiniif deebineerra inshaa Allah. Kanaa nagaa kan keessanii jirtu isiniin jabaattu si yaanne akka nu isiniin yaannu isin nu yaaddaniittuufi. Kanaan hadhaa Ummu Kaalid maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolu. Innis immoo akkuma beekamu faa kunoo beebiin guyyaan si ga'aa jira. Kanaan qaxaroo dhiyaadheen dhufee hadhaa qaxaroo hospitaala deemeen dhufee ganama nan deeman jedhanii Abdulaziz immoo hadha biiziidha. Bakkee oolee garuu ganama akkan qaxaroo deemu itti himeen ture. Awalan dhufa naan jedheera. Kana gidduuttaan amma yeroo inni dhufu maal itti himnaa yoo jettanii waan itti himnu jira waan ta'eef jechuudha. Inaara moo hin gammadaa mucaa kan koo ilaalchiseen dhufe. Akkuma maal isinitti himu isinis yookiin hin gammaddu yookiin hin naatu. Yeroo inni ilaalchisu mucaan kan kee lama naan jedhe doktorri Abdulaziiziin mucaan kan koo lama jedhee sanitti himaa guddata kun dhugaa dubbachuufi. Kanaan irrifatamoo hin gammadamoo innaamoo bakka waan inni jedhu walumaan ilaallaa. Dhufaan jira amma dhufaan jira naan jedhee naanan kana gidduutti immoo kana yaade yaada kana yaade yaadni kun waan gaariidha moo waan inni isa gammachiisu moo waan isa naasisu walumaan ilaallaa. Subscribe, share, like godhaa nu jajjabeessaa walumaan turtii gaarii. Kaameraa nan dhoskadha. Amma nan ciisaa. Ciiseetan nan ciisaa yeroo inni dhufu ittan hima yaa'u dhiqoo immoo rifataa wayi namni tokko tokko hin fedha yoo namni tokko tokko hin fedhu waa'ee kanaa immoo duraan haasofnee hin beeknu garuu amma waan inni jedhullee walumaan ilaalla waan nan gaafadha majammaraa gizeedhaaf jechuudha. Inshallah let's go walumaan turte gaariin dhufa amma. Ala. Galtee. Eessa baate? Akkam maal jedhan? Jirta. Jira. Doktorri maaliif jaarsa kan kee fiddeen dhuftu? Malee. Bakka tina jiramti namni tokko tokko amma dubartii warri da'uu ka'anii abbaa manaa wajjin achi jiru. Hangatee ati biizii taate kan sin cannaqu deeme. Doktorri immoo maaliif jaarsa kan kee fiddeen dhuftu? Maal dirqama naquu qabaan? Dirqama yaani takka na duukan inni waan ta'eef. Woy. Ishi maaltu jira maal akkam? Kanaan kaadha. Surprise ajaa'ibaan sii qaba. Ishi yaa. Surprise surprise habibi. Ishi. Akkasii ka. Takka Surprise yaadde maal? takka yaaddeettaa garuu surprise-icha. Ani na surprise kun bakka durba ta'uudha. Mucaan garaa keessa jirtu durba ta'uudha. Biraan jiru. Durba qofa jettaa Anna xawa. xawaan maali? Waan nyaatamu waan Lama dhugamu. lama. Eh? Durba tokko dhiira tokko. Maa nagaa miti? Maa nagaa. Eh? Bakka yaani maa alhamdulillah. Eh. Umma kee namatti hin tuubbaatiin. Sa'aatiin namni ofii tokko yoo jiraate dhabee lama ulfoof taate immoo. Eh? Maaloo maal jechuudha? Umma killama namatti hin taabaar. Maal jechuudha maal alhamdulillah jettu? Maal alhamdulillah. Namni dhabee anti taabar. Maalumaaf lama ulfooftee. Lama ulfooftee. Eh. Maal rabbinnaa kenne kaa? Inni akkanaan jiru na bira. Wanta akkana. Taa'ii deemasiin irraa Bakka hin akkam akkamii akka naan jettaa. Maaliif lama ulfoofti tokkoyyuu ammaatii jira sa'aatii kana qola. Maalammaa takka rabbi nama guddisa akkuma naa kennetti sannaa guddisa. Rabbi ol fuudhee baasee guddisaa. Rabbi aannan bitaa fi rabbi intina bitaa fi. Qoyyaa tadhaa yeroo akkanaa haasoftu maal sitti fakkaata? Ee jibboo. Maal jecha akkanaa maanni? Jecha kana maali lafa maali qola. Jecha akkanaa maanni? Ati maaliif lama ulfoofti? Maati maaliin lama na keessa akkana taanaan? Lama natti keessa kaa'ee. Qala daarta muruu. Qaldii immoo dhugaa. Dhugaan immoo qaldii hasaartaa. Ati dhugaa qaldii natti himte qola. Maa an ofiifan of keessa kaadhee kan kee dhaqe lama ta'e barra kee rabbiin lama taasise. Natti anatti keessa kaa'ee. Wallassi hoo qalli jira. Taadhaa kana dhiisi kaa. Hulattenyaa akkana naan jedhin wanti ta'e. Akkana si dhiisee deemu nu jira. Sirriitti na dhiiftee. Haala kanaan jechuun kun dhugaa taana ammoo. Shaan sirraa godhu manuma kee. Eshi maali? Addaan lama garaa kan koo keessa jiraatee naannoo wanti taata rabbiin nuu kenne rabbiin nuu guddisa. Haasaan akkanaan hin dhaga'in. Wallaahi ni maadha bara ni ma ni ma ada ni ma. Wallaahi ni maadha. Maaltu ni maadha? Kun. Ni maadha hoo. Uff ilaali mee akkasiin bareedu. Rakkina dabaluudha kun. Waa tokko Rakkina dabaluudha hin rakkinni- barbaadu. waa tokko rakkinni Dhaga'u. hin jiru. Isaan dhaga'u. Isa kana jala malee kan dhaga'u. Rakkinni hin jiru. Zimmi jedhe amma hanguu itti naasa'anii Carraa siitiin iyyuu fataanne jiraachuu dandeenya. Yoo barbaaddan. Wallaahi. Giifti koo sa'aatii kana carraa lamaa dhiisi carraan tokko iyyuu hammaateera. Wallaahi laa. Ati sa'aatii kana lama. Abbo Rabbiin nuu razzaqee jira waa riskii si hundayyuu. Ati hadha hin qaanoftu isheen si yaadu yeroo lama maaliif lama ta'ee jettu. Ati maal lama Waan ulfoofta rabbi rabbi sii kennee rabbi sii gantii ta'e irratti maaliif gaabbita? Eenyuun lama ulfaa isin jedhe lama ulfoofta qoy. Maa nama namaan jedhaa? Nama namaan jala rabbi namaan jala bar. Durba tokkittiin sin jedhe bar durba tokkittiin. Wayii maa ofiifan kaadha. Hadha yeroo Oh kana my God. ati hin qaanoftu qoy. Nama Itoophiyaa keessa jira wayii Ameerikaa Yoo wayii jira Itoophiyaa miti seete inshallah intina dachee gara jiraanne maa rabbi nuu kenne rabbi nu taasisee jennaan. Biyya qaala'insi jireenyaa akka gabaa daraaraatti ol bu'aa gadi bu'u keessa jira bara sa'aatii kana akkamitti ati. Hadha ati kana jechuun Eshi. an jechuudha yeroon achi kana dhaga'u gammachuu miti ilaa akkamitti nan dhufe sitti himaa akkamitti nan sapiraayisiisi. Saada inni haa dawwalti natti himsi lama manatti hin galuwan. Maaf yeroo sana dawwalee sitti mare kuna sapiraayiziin si godhaafan yoo. Kun sarpiraayizii maaliiti boo? Wallahi sapiraayizii ajaa'ibaati kennaa rabbiin si badhaase. Bah, bonnaan naa rukutin boo. Rabbiin si badhaase bar. Bu'aa akkana dhaga'u ani. Ati akkamu waan akkanaa haasofta qoy. Wallaahi lubbuun Qoy akkamu waan akkanaa haasofta. Maali boo narri fadde Maali? narri fadde. Maal rifaadha? Alhamdulillah. Lama moo? Alhamdulillah. Lama moo? Ee maal rakkoo maalii qaba? Maal rakkoo maalii qaba? Rakkoo qaba. Wallahi rakkoon qaba. Nyaatti hin dhugde miti. Mana dhugdu kan nyaattu Maali isaa kun hin Ammam fidaa? nyaatti? Kaalidoon koo ammam nyaata harti? Alhamdulillah. Biddeen nyaachuu miti, nyaanni si- Nagaadhumaan lafa nuuf geessu nagaadhumaan nuuf lubbuun keenya lamanaaf Bakka lubbuun keenya tokko sadan. tokko doktorichumaaf kennina. Doktorichuma isa lama siin jedhe sanaaf tokko kenni. An lama hin barbaadu. An kan hin jedhe tokko durba. Maal jette? Kanaa achi ani hin beeku. Ati hin kennitaa yoo an kennu? Bakka tokko kenniif. Hin kennitaa? Ee, mana namaatti godhachuu. Ansi kun karoora koo miti, fedha koo miti waan ta'eef eenyumatu qoyi waliin marii yoo Ati jenne hoo ati ati akkamitti ilmoo nama kan kee dhiiga kan kee ani as keessaa ciniinfadhu. Wayi lubbuun koo hafe wayi lubbuun koo nafni ati doktooraa kenni mucaa keenya jetta. Taadha isaatii kana lama maatti goona ishii barbaachisu. Mataan na dhukkubee baramma. Bakka hin taatu dhiirri ilma hin taatu. Dhiirri hin taatu. Osoo ilma isaa dawwaltee natti himte kun. Yeroo sana ammaa inni ammas yeroo sanas tokkichuma. Garuu hadha ati ammaa jecha kana jechuun kan kee jecha kan kee kana raawwachuun kan kee akka waan gooteeti. Ani koo lama takka waliin mari'annee beennaa. Mala amma mari'annu rabbiin immoo mari'atee nuu kenne kaa. Oo nama aarsu dhabba. Maal nama aarsa? Oo bareedduu namatti hin himtu. Maal nama aarsa? Oo. Waan nama gammachiisu jedhe. Hin gammachiisu tokko kun. Na gammachiisa ana. Si gammachiisa bakka Eh. gammadi ka bakka. Gammadi ka. Ati waan akkanaan dubbatee achi keessaa baasa waa ilmoo koo. Waa'ee dhugaa yaarta. Ilmoo koo irratti. Dhugaadha sobni maa inni si sobeen beekaa? Ani koo ilmoon jibbine. Eh. Yeroo cinqii kana yeroo nuura guddinatti dhammaate kana keessa ilmoo lama maa itti goonaa dha malee. Nuuroo iddinati ni intina. Yoo immoo da'u yoo malee akkam jette. ta'e yoo akkam nuuroo iddinati akkam ta'e jechuudha. Hadhaamlee kan koo cabsuu hin qabdu. Ani amma isa kana waa tokko maa jette jedhe yoo waan jette yoo jettees amanaan jiru. Itti galaan jiru fudhadhaa yoo yaada kana fudhadhaa jiru. Akka. Bakka guddifadhu, da'iitii guddifadhu. Eh? Da'iitii guddifadhu. Maal jechuudha? Da'i guddifadhu. Ani immoo lama yeroo isaatii kanatti deesse jechuudha. Maal akkaman godha uffata barbaade, hin nyaati, hin dhuudi, aannan barbaade, pamparsii maaffaasaa ittiin isa barbaade. Rizqan dallaa. Rizqiin dallaa Ayi. Allaan dhufee siif haa guddisu. Fide wajjin inni kaa'ee wajjin gadi kaa'a bar. Wajjin gadi kaa'ee jira rizqii si wajjiniin. Oh my God. Oh Ati my hadha God. garuu hadha sitti wanta sitti gaabbee wanta sitti gaabbee hadhaa hati kanaan amlee kan koo cabsuu jechuun Amilee kee cabsuu miti jechuudha. Amilee kee cabsuu miti. Bakka narraa cabsuu. Dhaggeeffadhu kataa. La aannan guddifadha ilmoo kan koo garuu akka waan inni ofii tolfadhe akka waan ofii godhadhe na gootee taatadha. Nan sodaadhe kaan. Maa sodaatta? Bakka nan sodaadhe yeroo Maa kana sodaadhe? tokko yoo cimaadha waan ta'eef Maa sodaadhe? innis lama natti himtu immoo miira kan koo takka tokko ta'e. Akkasii? Kanaaf iyyuu yoo dhugumatti rakkoon hin uumamin jette anifati wal hin dhabnu jette doktorichuma isa lama sitti lama sin jedhe sana tokko fudhatee haa guddifatu. Tokko doktorichaa ga'e yoo lama deesse bakka ani isa tokko malee hin beeku nagaan na jira. Kanan ta'u taanaan waliin agarru deessee guddifachuudha. Sii galee waa tokko sitti hin dhaga'amin ishee uuma. Qoye nan dhufa. Amma kana raayyiin kan kee. Qoye hordoftoota keenya kunoo argitanii waan inni jedhe kanaaf iyyuu yaadni isaa kuni anaaf garuu gadda ta'e. Waan inni naa deebise gammachuunsaa gammachuun inni naaf deebise anaaf gadda ta'e garuu utuu isiniitii maal jettu. Garuu an woo lama ta'e woo sadii ta'es kennaa rabbiiti itti gammada jedheetanii garuu inni hadha akkas naan jedhe hin fedhu deessee tokko doktoraa kenninaa naan jedhe. Kun hin ta'a? Kanaaf yaada keessan koomtii jalatti kaa'aa akkuma itti fufetti jira.